nagaan siniif haa ta'u hordoftoota Amboo YouTube akkam jirtu nagaa keessanii fayyaa keessanii baga jiraattaniin isiniin jedhaa akkam jirtu nagumaa jirtu baga jiraattan Oromoo koo anaa jiraatun isiniin jedhaa egaa maatiin Amboo YouTube like gochuu share gochuu hin dagatinaa isiniin jedhaa maatii koo baay'een sin jaaladhaan isiniin jedhaa egaa akkasuma warri maatii Amboo YouTube hin taane subscribe godhuudhaan share godhuudhaan like godhuudhaan nutti dabalamaa maatii keenya ta'aa jechuun jaaladhaa maatii Amboo YouTube ta'aadhaa egaa waan nuti isinii hojjennu nu hordofaa isiniin jedhaa egaa akkanattaan sudhaan obboloota maatii Amboo YouTube taatanii fi egaa viidiyoo ajaa'ibaan isinii fidee dhufe jechuudha. Innis viidiyoo ajaa'ibaa kan akkamiinuu fidee hojjettanii egaa hattuun isinii fidee dhufe jechuudha. Hattuu mana hatuu isinii fidee jechuudha. Juuj majuuj kan jedhamu. Juuj majuuj kun maqaan qabu juuj majuujidha jechuudha. Warra juuj majuuj jechuun warra dachee lafaa keessa boolla wannoo lafaa keessatti awwaalamanii achi keessa jiraatan yookaan immoo akka bakka waarshaatti itti cufamee akka bineensaatti fuuluma namaa qabu achi keessa jiraatan sanaadha jechuudha. Kuni egaa nama fakkaata malee nama miti jechuudha inni kuni. Egaa hordoftoota Amboo YouTube Kaamilaa YouTube ni beektu jechuudha. Kaamilaadha. Inni kun immoo juuj majuujiin kun hajji jedhama jechuudha. Egaa hordoftoota kiyya ani dhugaa rabbii baay'eeman kolfaa maqaan isaallee hajjii miti jedhanii egaa hajjii maqaa isa biraa baafate malee maqaan isaa hajjii miti. Maqaan isaa waan biraati. Gaafa biraan sinitti hima maqaa isaa immoo guyyaa biraan sinitti hima maqaa isaa. Egaa akkuma argitan kana soofaa Sayidoon caaltuudha bitee kanaan dura inni soofaa biraa caaltuu jalaa gurguratee jennaan soofaa kana immoo caaltuudha Sayidoon mararfateetuma obboleetti koo lafan taa'inii biyya ormaa jirtaa kana lubbuu lamaa jedhee Sayidoon biteef jechuudha. Obboleessi keenya Sayidoo galatoomu bitee fi egaa otoodhuma jalaa gurgurachuudha guyyaa kana har'a faana guyyaa sadaffaa kaasuu isaatii obboleeyyan kiyya hordoftoota Amboo YouTube har'a faana guyyaa sadaffaa soofaa kana guuree soofaa kana hanqisanii jiranii jechuudha. Egaa amma akkuma ola seeneenii balbala immoo qulfii caaltuun hin kennine ture qulfii hateet irraa dhiqsiifatee akkuma ol seenee maal akka godhu dhaabbatee bakka dhaabbatee xiqqoo wanni jedhee achii booddee shaanxaa dubartoonni harkatti qabattu kana guuree jechuudha. Duulaaba keessaa shaanxaa guuree shaanxaa keessa waa naqeefii jira jechuudha hordoftoota kiyya. Shaanxaa keessa egaa guuree naqee jira. Shaanxaa keessatti naqee egaa shaanxaa keessatti naqee jira jechuudha. Shaanxaa keessatti naqee guutumaan guututti shaanxaatti waa guureef jechuudha gaa. Kana maal jennaa mitiiti. Namni amantaa qabu kana hin godhu isiniin jedha hordoftoota koo. Egaa shaanxaa keessatti edda waan ta'e shaanxaa keessatti dhodhoksee fi shaanxaa keessatti guureen booda shaanxaa gara fuudhe sanatti ol deebise jechuudha hordoftoota kiyya. Ol deebisee achi booda soofaa guuruutti jedhee soofaa innaa guuru immoo kaamilaatti dhaadachaa yaa kaamilaa yoo ati na kadhachuu baattee yoo nan isii godhuu baadhee jechaa kaamilaatti dhaadachaa jechuudha. Soofaa guuruu eegalee jechuudha. Soofaa guuree fixee innaanni soofaa isa walitti qabatee walitti gadi baasuudhaaf jedhu kaamilaan itti dhuftee maal goota jetteen jechuudha hordoftoota kiyya. Maal goota innaa ishiin jettee jettu mana qulqulleessu caaltuun jettee caaltuu mana qulqulleessuu mitiiti. Luka isaas akka boota kana irra kaa'annaa galee egaa luka isaatiin dhiita jechuudha. Lubbuu lama jedheen qusatu. Baay'ee takka na gaddisiifti caaltuun kun hordoftoota kiyya. Hedduu tokko na gaddisiifti bakka waanuma ishii ta'uu wallaala gaddeefi jechuudha. Egaa
hordoftoota kiyyaa amma gaa caaltu qulqulleessinaan jedhe kijibe jechuudha mata guddeessi. Innaa kijibee jedhu ishiin immoo kaamilaan immoo maa sobdaa caaltuu fi ani waliin baanee caaltuun eessatti qulqulleessisiin jettee waan gadi guurteef natti mijette jechuudha kaamilaani. Innaa kaamilaan kana jettu immoo maal godhe inni ishiin hin dandeessu waan ta'eef qulqulleessuudhumaafi jedhee jechuudha. Akkana jedhee egaa kaamilaan in sobda jettee qulfii inni jechuudha qulfii takka takkaan qulfii irraa dhiqsiifatee qulfii akka jirutti jechuudha qulfii irraa dhiqsiifatee waa jiru qulfii irraa dhiqsiifatee qulfii akka jirutti qulfii namaa guutuu inni edaa irrumaa dhiqsiifatee irraa dhiqsiifateeti balbala namaa fedhii nama tokko malee balbala nama hundaa bana jechuudha inni. Egaa hatta min soodaa jechuudha min soodaa kan nigidiiti ta'a kan suuqiiti ta'a dhiqsiifate jechuudha. Amma kaamilaan eessaa fidde qulfii amma kanaa eessaa fidde atoo istooran qabdu qulfii istooraa fa'aa eessaa fidde jetteen jechuudha kaamilaan. Dhugaa rabbii baay'ee garaa nageesse mucaan kuni garuu inni mucaa kana maraachuu jecha waan ta'e shaanxaa ishiitti gadi guuraafii jira jechuudha. Mucaan kun akka oowwan laaltu godhuudhaafi. Shaanxaa ishiitti gaa maallaqa shaanxaa keessa waan jijjiru shaanxaa keessa gurguratee shaanxaa dubartoonni harkatti qabattu kana keessa gurguratee egaa waan ta'e egaa itti guuraafii jira jechuudha. Namichi gaa akkuma beektan mana adda addaa dhaabataa bakka adda addaa waa namatti godhuudhaan beekamaa nama fajachuudhaan beekamaa. Egaa shaanxaatti guuree fi kunoo deebisaa jira jechuudha. Hordoftoota koo viidiyoo kana hanga dhumaatti ilaaltanii jennaan gudii inni godhu muluu isaa argitu jechuudha. Kanaafi akkanatti jechuudha keessatti gadi guuraafii jira jechuudha akkatti guuree fi deebisee jira. Egaa isaanii otoo viidiyoo kana ol kaawwachuu baatanii egaa rabbiin isaan gorsee ol kaawwachuu baatanii gudii isaaniiti hin beekan isaan kana. Amma immoo viidiyoo edda arganii waan qoshaashaa inni keessatti guuree kana keessaa guurratu jechuudha. Elaga amma soofaa guuruu eegalee jechuudha hordoftoota kiyyaa soofaa guuruu eegalee kunoo akkanatti soofaa guuraa jira jechuudha. Gaa'ii amma gaannaa kana soofaa kana guuruu kaamilaatti dhaadataa yoon an siin godhin yoon an akkana siin godhin kaamilaadhaan jechaa soofaa kana satat godhee kaasaa jira jechuudha hordoftoota kiyyaa. Egaa akkanatti kunoo soofaa kana guuree jechuudha gaa amma guuree jira gaa. Edaa hattoonni hundumtuu kan meeshaa namaa hatan kan waan namaa hatan edaa akka kanatti edaa akka kanatti hatu edaa akka kanatti fixinatiidhaan elamee waan inni godhaa jiru. Fixinatiidhaan akkuma abbaa horii kana kaasaa jira jechuudha. Kanaafi kaasee amma gaa walitti qabatee gadi baafachuuf jechuudha. Gadi baafatee gaa deemee shaqqalatee kaartaa isaatiin taphachuuf jechuudha. Inni akkuma beekamu gaa duriyyee mataa guddaa kan kaartaa taphatu garuu dhiifama naa godhaa jechuudha. Ijoolleen dhiiraa obboloonni dhiiraa hordoftoonni amboo yuutuubii dhiirri akkanaa dhiirummaa hin qabu jechuudha. Dhiirri akkanaa dhiirummaa hin qabu. Dhiirri isayyuu ofiisaatii bitee manatti otoo galchaa haa ta'u namni biraa tolee obboleettii kiyya jedhee tolee manatti bitee galcheef dubartii kanarraa baasee gurgurachuudha olii gadi fiigaa jira jechuudha hordoftoota kiyyaa. Egaa amma walitti sassaabbatee ammallee karaa balbalaa waa awwaaleera jechuudha. Wanni isaa keessaa fudhatee ammallee karaa balbalaa waa kaayee jira. Egaa duraanuma kaa'uudhaan beekama waan ta'eef duraanuma waa dhodhoksuudhaan beekama duraanuma caaltuu fajachee waggaa amma kanaa otoo elagaa amma gaa kaamilaan itti dhuftee olii gadi utaalaa jira jechuudha. Hattichi elaa amma kaamilaan otoo itti dhufuu baattee kaamilaan itti dhufuu baattee jechuudha. Inni guurratee bahuufi jechuudha. Egaa waggaa amma kanaa caaltuu otoo reebuu otoo akkanatti akka ilmoo namaatti otoo hin taane bakka akka maalitti otoo akkana jiraachisuu gaa amma kana muluu caaltuu waliin jiraatte jechuudha. Egaa inni sanas feetee otoo hin taane itti godhee raatessee jechuudha joonjessee akkuma amma shaanxaatti waa guuraa jiru kana
joonjesseeti jechuudha kan akkatti itti taphataa ture. Inni dubartoota hunda dubartoota fuudhu wayiin tuqee fuudha jechuudha hordoftoota kiyyaa. Ani namicha kana yeroo hedduun hordofaa ture. Hojii isaa akkatti viidiyoo irraa maranii hiriyoonni isaa madadaan gallakkisanii. Kanaaf rabbii waan akkanaarraa nu haa baraaruun siniin jedha hordoftoota kiyyaa. Rabbii waan akkanaarraa nu haa baraaru amantaa qabdaniin du'aa godhadhaa siniin jedha. Caaltuudhaafis immoo akka rabbiin lamashii godhuuf du'aa godhaafi akkasuma kaamilaallee amaan akka ishiin arganne du'aa godhaafi siniin jedha hordoftoota kiyyaa. Egaa viidiyoon kunoo sinitti tole subscribe share godhuudhaan maatii keenya ta'aa na gargaaraa siniin jedha. Baay'een sin jaaladha Oromoo koo.